Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u akkam jirtu hordoftoota Gonfoo Miidiyaa. Amma immoo oduu ammee fi oduu baay'ee gammachiisaa ta'e tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Innis immoo Ameerikaan Itoophiyaa fi Eertiraa araarsuuf dookumentii duraanii garagalchuu jalqabdee jirti. Innis immoo dhimma ulaa galaanaa yookaan immoo dhimma Asab irratti kanaan dura dookumentii fi ragaaleen turan maal fakkaata isa jedhuun ilaaluudhaan dhimmi kun waraanaan osoo hin taane araaraan akka xumuramu gochuu jalqabdee jirti. Dhimma ulaa galaanaa Itoophiyaan gaafachaa jirtu karaa marii fi waliigalteen furmaanni akka argamu gochuuf haala itti jalqaba Eertiraan Asab qabattee ragaa bara 1990 garagalchanii qorachuutti jiru. Maree dhimmichi gara waraanaatti akka hin imalleef Ameerikaan hubachiifteetti. Egaa gaaffiin Itoophiyaan gaafatte sirrii ta'uu isaatiin Asab deebitee qe'ee isheetti carraan galuu ishee bal'aa ta'uunis beekamaa jira. Waaqayyo ammayyuu nagaaf araara tokkummaa biyya kanaaf haa kennu jenna. Egaa dhimmi kun kanaan dura Asab ulaan galaanaa kun kanaan duras kan Itoophiyaa waan turteef asumarratti ragaan ture ilaalamuudhaan dookumentiin gaggalagaluudhaan dhimmi kun araaraa fi jaalalaan akka xumuramu jenna. Egaa Ameerikaan waan isheen jalqabde kun waan nama gammachiisuu fi waan namatti tolu waan ta'eef ammayyuu Waaqayyo biyya kanaaf nagaa fidu. Waraana tokko malee dhimmi kun akka raawwatuu fi Ameerikaan dhimma kana akka xumurtus abdii qabna. Kana ta'uu baannaan garuu ammas biyyi kun waraana keessa galtee akka hin jeeqamneef Waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa haa kennu. Waaqayyo dhaloota kanaaf nagaa haa kennu. Wanti biyya kana keessa taa'ee biyya kana gooluu fi nagaa ola deemtotaa gooluu akkasumas illee jeequmsa garaagaraa kaasuu barbaadu nurraa haa dhaamu jenna. Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa fi biyya jaalalaa haa godhuun dhaamsa keenya. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadha.